Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Har'a dubbii sagalee Waaqayyoo isinitti dubbachuudhaaf ani kan hin dhiyaadhe obboleessa keessan Galataa Dhinsaati. Guyyaa har'aa kutaa sagalee Waaqayyoo keessaa ergaa Phaawulos gara Ximitiyoositti erge isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaasee nan dubbisaa akkas jedha. Waaqayyoo duratti Kiristoos Yesuusii isa warra jiranii fi warra du'anitti faraduudhaaf jiru duratti maqaa isa deebi'ee mul'atee mootummaa isaa argisiisu sanaanii cimsee sin gorsa. Dubbicha lallabi kun yeroodha. Yeroo miti tun jedhin qophaa'iitii argame nama balleessaa isaa hubachiisi ifadhu obsa hundumaanis gorsi barsiisis jedha. Asirra dhaabbachuudhaan sagalee Waaqayyoo har'a walii wajjin ilaalla. Waaqayyo dubbii isaa akka nutti dubbatuuf Waaqayyoodhaan hin kadhanna. Yaa Waaqayyo Abbaa guddaan si galateeffadhaa, galanni guddaan siif haa ta'u. Yeroo kana nuuf kennite yeroo kana keessatti dubbii sagalee kee akka dhaggeeffannuu fi akka waa'ee kee barannuu fi akka waa'ee dubbii jireenya sanaa hubannuuf yeroo kana waan nu laatteef si haa galatu. Yeroo kana nu laatte kana keessatti karaa dubbii keetiin nu eebbisuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u. Qilleensa kanarraa kan nu lolu, lafa kanarraa kan nu lolu, hojii keenya kan lolu, qalbii keenya kan lolu, maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin lafa jirutti kan hidhame haa ta'u. Dubbii nuuf ergite kanaan nu eebbisi. Yeroo kana kallattii garaagaraadhaan ta'anii dubbii kana kan dhaggeeffatan maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin karaa dubbii kanaatiin fayyuu haa danda'an. Kan hundumaa waan gootuuf si haa galatu. Maqaa ilma kee Yesuusiin. Ameen. Asumarra dhaabbachuudhaan sagalee Waaqayyoo mata duree hojii Waaqayyootti nama waame fiixaan baasuu mata duree duratti wal wajjin ilaala. Kutaa kana keessatti Phaawulos kutaa kana kan inni barreessee fi Ximitiyoosiifidha kan inni barreesse jechuudha. Ximitiyoosii Phaawulosii fi mucaa hafuuraatti nama ta'edha jechuudha. Phaawulos garuu abbaa hafuuraa isaati. Hojii Ximitiyoositti waamame kanaa fi Phaawulos sirriitti Ximitiyoosiin barsiisaa yookaan gorsaa jira kutaa kana keessatti. Ati hojii isatti waamamte kanaa fi akka fiixaan baasuu dandeessutti jabaadhu ittiin jechuu isaati. Addumaan lafa nama dubbisee lammaffaa Ximitiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti akkasidha. Ati garuu waan hundumaatti garatti gortu beeki. Dhiphina obsaan baadhu. Hojii lallabaa wangeelaa hojjechuun ta'uuf hojjedhu. Hojii itti ergamte guutummaatti raawwadhu jedha. Kutaa kana keessatti Phaawulos Ximitiyoosiin hojii itti ergamte kana guutummaatti raawwadhu jedha. Waaqayyo irra namoota baay'eetu hojii kenne qaba. Waaqayyo addumaddaan akka humna keenyaatti hojii nutti kenne tokko qaba. Wanti Waaqayyo hojii nutti kenne kanaaf nurraa barbaadu inni guddaan maalidha yoo jettan akka nuun fiixaan baafnu barbaada Waaqayyo. Hojii nutti kenne fiixaan baasuu keenya barbaada Waaqayyo. Waaqayyo gaafuma nu dibu hojii nutti kenne tokko qaba. Nuun gaafa dibamnu mana Waaqayyoo keessatti waamicha isa lammaffaa gaafa arganne hojii Waaqayyoo akka nuun fiixaan baafnu nutti kenne tokkotu jira. Geggeessummaa ta'uu danda'a, lallaba ta'uu danda'a. Kallattii garaagaraatiin wanti Waaqayyo waldaa kiristaanaa keessatti biyya jiraannu keessatti ati kana hojjechuu hin dandeessa jedhee ofii isaatii hojii kanatti nu amanee nutti kenne tokko jira. Waaqayyo hojii nutti kenne kanaafi waan tokkicha nurraa barbaada. Akka nuun sirriitti hojii kana hojjennee fiixaan baafnudha kan Waaqayyo nurraa barbaada. Kanaaf egaa gaafa dibamnu Waaqayyo hojii adda bahe tokkoof nu waame. Waa'een dibataa kuni dudduubee baay'ee qaba yookaan dibata inni jedhu kuni Waaqayyo nama tokko gaafa hojii adda bahe tokkoof waamu nama diba. Dibata jechuun afaan warra Giriikiidhaan kiriyoos jedhama. Kiriyoos jechuun immoo hojii adda bahe tokkotti waamamuu jechuudha. Kanaafiyyuu dibati kun egaa kakuu moofaa keessatti kan jalqabe yoo ta'u muka hundumaarraa otoo hin ta'in dibanni kun muka maqaan isaa ejersa jedhamurraati kan inni qopheeffamu. Biyya Roomaa keessatti, biyya Israa'el keessatti, biyya Giriik keessatti dibanni kun baay'ee beekamaadha. Dibatatu irraa qopheeffama muka ejersaa kanarraa jechuudha. Dibata kana warri biyya Roomaa, warri biyya Israa'el, warri biyya Giriik kun dibata kana kan isaan itti fayyadamanii fi yeroo keessummaan mana isaanii dhufuuf itti fayyadamu. Keessummaan gaafa mana isaanii dhufu dibata kanaan simatu keessummaa dhufe kana. Akka yeroo ammaa kana geejjibni adda addaa waan hin jirree fi yeroo sana namni torban tokko ji'a tokko guyyaa dheeraa daandiirra lukaan deemeeti kan inni gara biyya tokko gara biyya tokko deemu. Gatii kanaa fi warri keessummaa kana waamanii dibata kanaan simatu. Dibata kanaan gaafa inni dhufu dhanna isaa guutummaa sukkuumanii dibata kanaanii namicha kana haaressochaadha. Gaafa dibata kana irratti dhangalaasanii isa sukkuumanii dhanna isaa kana gaafa dhidhiiban yookaan sukkuumanii tokko mudhukii karaarra deemaa dhufe sana irraanfata. Inni kan biraan karaa kanarra deemaa dhufe namichi kun gaafa ta'ee madaa'uu danda'a. Madaan irra jiraachuu danda'a. Akka qorichummaattis dibanni kun hin fayyada. Kanaaf maal jechuun barbaade Waaqayyo gaafa nu waamu nu dibaa jechuudha. Gaafa nu dibu hojii adda bahe tokko nutti kennuufi. Biyya lafaa keessatti dadhabina nuun qabnu sana, biyya lafaa keessatti haala nuun dabarsine sana hundumaa dibata kana keessatti nu irraanfachiisaa jechuudha. Dibata keessatti mudhukii biyya lafaa irraanfanne, dibata keessatti dadhabbii biyya lafaa keessatti qabnu, dadhabbii namoonni nurratti beekan. Waaqayyo hojii nu waame kana hojjechuuf ga'eessa kan nu godhu dibata kanadha jechuudha. Waaqayyo nu waame hojii adda bahe tokkoo fi nu fideera jechuudha.
Egaa Waaqayyo hojii nu waame kanaaf wanti inni nurraa barbaadu ni jalqabaan akka nuun fiixaan baafnudha. Hojii Waaqayyo nutti kenne kana fiixaan baasuudhaaf wantoota gochuu qabnu qabnaa jechuudha. Hojii Waaqayyo nutti kenne kana fiixaan baasuudhaaf wantoota nuun gochuu qabnu keessaa inni jalqabaan sagalee gara keenya dhufu adda baafachuu qabna. Bara Waaqayyo mana isaa keessatti nu waame. Bara Waaqayyo hojii isaa nutti kenne sagalee baay'ee gara keenya dhufa. Sagalee baay'ee gara keenya dhufu adda baasuu hin dandeenyu taanaan hojii Waaqayyo itti nu waame fiixaan baasuu hin dandeenyu. Sagaleen namaa gara keenya dhufa. Sagaleen Waaqayyo gara keenya dhufa. Sagaleen seexanaa gara keenya dhufa. Sagalee isa gara keenya dhufu inni kun sagalee Waaqayyooti. Inni kun sagalee seexanaati. Inni kun immoo sagalee namaati jennee adda adda baafnee beekuu hin dandeenyu taanaan hojii Waaqayyo itti nu waame fiixaan baasuu hin dandeenyu. Ergama Waaqayyo nu barbaadeef fiixaan baasuu hin dandeenyu. Waaqayyo ayyaana ittiin sagalee gara keenya dhufu adda baasuu dandeenyu. Humna ittiin sagalee gara keenya dhufu adda baasuu dandeenyu nuuf haa kennu. Hojii Waaqayyo itti isaan waame keessaa yeroo jalqabaaf ilmaan namaa iddoo Waaqayyo itti isaan waame kan gadi baase sagalee waliin makuudha. Addaamiif Hewaanii jalqabatti Waaqayyo waan isaan sirreessuu danda'an, waan isaan hojjechuu danda'an keessa dhaqatee isaan kaa'eera. Achi keessa gaafa isaan kaa'u hojii sana akka isaan fiixaan baasanii fi Waaqayyo waan tokko jedheera. Kana eegaa tottolchaa jedheetu jannata Edeen keessaa Addaamiif Hewaaniin kaa'e Waaqayyo. Lafa Waaqayyo akka isaan eeganiif, akka isaan tottolchaniif isaan kaa'e kana keessaa wanti gad isaan baase inni tokko sagalee waliin makuudha. Sagalee walitti dabalanii dhaggeeffachuudha. Seera uumamaa boqonnaa 3:2 irratti bofichi gara Hewaan gaafa dhufe isa Waaqayyo isaaniin jedhe sana isaan gaafate erga adda baafatee booddee mukicha irraa nyaachuu hin qabne irraa akka isaan nyaatan isaan abboome. As keessatti gaa Addaamiif Hewaanii Waaqayyoonis dhaga'aniiru. Waaqayyo kana nyaadhaa kana nyaatinaa isaaniin jedhee ture. Isas dhaga'aniiru. Isa seexanni isaanitti hime kanas dhaga'aniiru. Sagalee kan Waaqayyoo sin dhaggeeffatu. Sagalee kan seexanaa sin dhaggeeffatu. Sababii kanaaf lafa Waaqayyo isaan kaa'e keessa jiraachuu hin dandeenye. Sababii kanaaf ergama Waaqayyo isaanitti kenne sana fiixaan baasuu hin dandeenye. Arras ergama Waaqayyo itti nu waameef, hojii Waaqayyo nutti kenneef, sagalee isa kanaa kan seexanaati. Sagaleen inni kun kan namaati. Sagaleen inni kun kan Waaqayyooti jennee adda adda baafneen dhaggeeffannu taanaan sagalee isa kam akka hojiirra oolchinu hin beeknu taanaan matuma fiixaan baasuu hin dandeenyu. Waaqayyo humna ittiin sagalee kan adda baasan nuuf haa kennu. Jireenya keenya keessatti sagalee Waaqayyoo taansee gara keenya kan dhufu yeroo hundumaa sagalee seexanaati. Waaqayyo sagalee nutti dubbatu qaba. Sagalee Waaqayyo nutti dubbate taansee gara keenya kan dhufu sagalee seexanaati. Maaliif yoo jettan seexanni waan tokko ofii isaatii uumee kireet godhee kan hojjetu tun taane isa Waaqayyo jedhe irratti hojjeta yeroo hundumaa. Isa Waaqayyo jedhe irra dhaabatee hojjeta yeroo hundumaa. Kanaaf sagalee Waaqayyoo eeggata. Isa Waaqayyo nuun jedhe irra dhaabatee seexanni immoo sagalee gara keenyatti erguu qaba. Isa Waaqayyo nuun jedhe irra dhaabatee seexanni sagalee gara keenya fiduu qaba. Wangeela Maatewos boqonnaa 3:17 yeroon kun yeroo itti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos cuubameedha. Gooftaan keenya Yesuus ergama guddaa tokko fideetu aboo guddaadhaan gara biyya lafaa irratti ilmaan namootaa cubbuu jalaa baasuudhaaf isa namni bade deebisee galchuudhaaf gooftaan keenya ergama guddaa qabatee kan dhufedha. Kutaa kana keessatti egaa boqonnaa 3:17 irratti Laga Yordaanus keessatti yeroo gooftaan keenya cuubameedha kan arginu. Laga Yordaanus keessatti yeroo gooftaan keenya cuubamuudhaaf dhufe wantoota gurguddoon lama ta'aniiru. Inni jalqabaanii hafuurri qulqulluun akka gugeetti dhufe Yesuus irra buufate. Inni kan biraan immoo sagaleen abbaa dhaga'amee ilaa inni kun ilma koo isa jaallatamaati. Gammachuun koos isatti fiixaan baafama jedhee dubbate. Asitti waan gurguddaa lama dubbate Waaqayyo abbaan. Inni kun ilma koo isa jaallatamaati jedhe. Ilma isaa ta'uu isaa mirkaneesse. Inni lammaffaan immoo isa gammachuun koo karaa isaa fiixaan ba'uudha. Isa gammachuun koo karaa isaa raawwatamuudha jedhe. Asitti gaamee kan isin laaluu qabdan Waaqayyo abbaan waa'ee Yesuus dubbateera. Ilma isaa ta'uu dubbateera. Inni kun gaa sagalee Waaqayyooti jenna. Sagalee Waaqayyoo ta'uu isaa sirriitti hubadhaa. Boqonnaa 4:1 irraa kaasee immoo gooftaan Yesuus ergasii hafuura qulqulluudhaan fuudhamee gara lafa onaatti geeffame. Achitti immoo sagalee seexanaatu isatti dubbata. Jalqaba irratti sagalee Waaqayyoo erga isatti dubbate inni ilma koo isa jaallatamaati jedhee booddee seexanni immoo ittaanee sagalee isaadhaan Yesuusitti dubbachuutti ka'e jechuudha. Kanaaf bara ergama Waaqayyoo nutti kenne fiixaan baasuun waamamu, bara hojii Waaqayyoo hojjennu, bara Waaqayyoo nu ergu sagalee isaatti taansee gara keenya kan dhufu sagalee seexanaa ta'uu isaa hin dagatinaa. Sagaleen seexanaa kun immoo sagalee isa Waaqayyoo jedhe irra dhaabbatee kan dubbatudha. Isa Waaqayyoo jedhe irra dhaabbatee kan haasa'udha. Maal jedhe seexanii Waaqayyoo yeroo inni cuubamu maal ittiin jedhe inni kuni ilma koo isa jaallatamaati jedhee akka Yesuus ilma isaa ta'e mirkaneesse. Seexanni immoo lafa onaa keessatti maal jedhee jalqaba seexanii ati dhuguma ilma Waaqayyoo yoo taate jedhee jalqaba. Isa Waaqayyo sila mirkaneesse ati dhuguma
inni dhuguma ilma waaqayyooti isa waaqayyo jedhee ati dhuguma ilma waaqayyo yoo taate mee dhakaa kana buddeen godhi ittiin jedhe. Kutaa kana keessatti kan isin ilaaluu qabdan sagaleen seexanaa sagalee waaqayyoo taasise akka dhufu. Sagaleen seexanaa isa waaqayyo jedhe sana kan fakkaatu isumarraa jallisee seexanni gara keenyatti sagaleen ergu. Kaayyoon seexanaa egaa kutaa kana keessatti Yesuusii kaayyoonni dhufeef sanaa isa balleessuu isa hanqisuudha. Kaayyoo Yesuus qabatee gara biyya lafaa dhufe sana akka hin hojjenne gochuudha. Wanti guddaan isin beekuu qabdan seexanni kutaa kana keessatti gooftaa Yesuus danda'ee dhagaa kana buddeen hin godhu aboo akkasiin qabu jedhee shakkeetu hin taane kaayyoon isaanii guddaan hojii waaqayyoo isa ergeef sana dagachiisuudha. Ergama waaqayyoo isa ergeef sana akka inni fiixaan hin baafne gochuudha. Innis maal gochuudhaafidha? Aboo qaba gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Aboonni qabatee dhufe gara biyya lafaa aboo ittiin cubbuu mo'atan, aboo ittiin saba cubbuu jalaa baasan qabatee dhufeera. Aboo kana seexanni garuu akka gooftaa Yesuus gara dhuunfaa isaatti deebisee gara ofii isaatti deebisee akka ittiin buddeen nyaatu barbaade. Aboonni ittiin biyya lafaa kana keessatti saba cubbuu jalaa baasuu dhufe kana akka inni ittiin buddeen nyaatu barbaade. Aboo kanaan buddeen dhagaa ajajatee akka inni buddeen nyaatu barbaade mee dhakaa kana buddeena godhi ittiin jedhe. Gooftaan keenya immoo yeroo sana beela'ee jira. Halkan 40 guyyaa 40 tsoomiirra waan tureef kadhannaarra waan tureef beela'ee jira. Beela'ee waan jiruufi aboo isa waaqayyo isaa kenne kanatti fayyadamee muka buddeen godhee dhakaa buddeen godhee waan arge buddeen godhee faayidaa dhuunfaa isaatti naanneeffatee nyaachuu hin barbaanne jabeessee mudhii isaa hidhatee akka namni buddeen duwwaan jiraachuu hin dandeenye seexanatti dubbate. Arra sagalee gara keenya dhufu adda baafachuu hin dandeenyu taanaan waan waaqayyotti nu waame fiixaan baasuu hin dandeenyu. Ergama waaqayyotti nu waame fiixaan baasuu hin dandeenyu. Kanaaf iyyuu gooftaan keenya sagalee gara isaa dhufe adda baafachuudhaan hin dide. Faayidaa dhuunfaa isaatti naanneeffanne. Namoonni baay'een irra waamicha qabu waan isin beekuu qabdan. Namoonni dibaman baay'een tajaajiltoonni baay'een dhuguma waamamaniiru, dhuguma dibamaniiru, dhuguma ergeera waaqayyo. Garuu seexanatu akka isaan faayidaa dhuunfaa isaaniitti deeffatan godhe ayyaana waaqayyo isaanii kenne. Humna waaqayyo isaanii kenne. Aboo waaqayyo isaanii kenne akka isaan faayidaa dhuunfaa isaaniitti naanneffatan. Akka isaan ittiin buddeena nyaatan, akka isaan ittiin konkolaataa bitatan, akka isaan ittiin mana ijaarratan itti meseetan. Ergamanni fiixaan baasuudhaaf waaqayyo isa dibe. Ergama akka inni fiixaan baasuuf waaqayyo itti kenne seexanni garuu akka inni ittiin buddeena nyaatu godhe. Raajota baay'ee jira har'a biyya keenya keessa waldaa keenya keessa. Dhuguma waamame yoo jettan eeyyee waamameera. Seexanatu akka inni waamicha isaa buddeenatti naannessu, akka inni ergama isaa buddeenatti naannessu, akka inni faayidaa dhuunfaa isaatti naannessu isa godhe malee. Kanaafiyyuu gooftaan keenya Yesuus immoo faayidaa dhuunfaa isaatti hin naanneffanne sagalee gara isaa dhufu adda baafate. Lammaffaa irratti immoo waan isin dhibu seexanni maal isa godhaa? Fiixee mana qulqullummaa irratti ol isa baasee isa achi isa dhaabbachiisee waan tokko isaan jedhe. Ammas gaaffiin isaa ati dhuguma ilma waaqayyo yoo taate mee fiixee mana qulqullummaa kanarra gaduuf darbadhu ittiin jedhe. Waan isin dhibu kutaa kana keessatti immoo yookaas iddoo kanatti seexanni maal barbaadeeti? Isa jalqaba abbaan inni ilma kooti jedhee shakkisiisuufi akka inni abbaa isaa shakkuufi akka inni ilma ta'uu isaa shakkuufi. Akka inni ergama isaa shakkuu fi dhuguma ilma isaa yoo taate gad of darbadhu kaamee ittiin jedhe. Ofiin shakku gooftaan immoo iddoo kanatti ofiin shakku waan ta'eef an dhuguma ilma isaati Yordaanositti natti dubbatee ati ilma kooti naan jedheera. Yeroo sana warri cuuphaa dhufan dhaga'aniiru. Yeroo sana Yohaannis cuuphaan faayyuu dhaga'aniiru. An dhuguma ilma isaati attamitti akkas naan jettaa jedhee falmiin geggeessine. Kunoo na ilaalan dhuguma ilma isaati ammas irraan gad of darbadhaa. Gaafa of darbadhu inni immoo na oolchaa. Ati immoo na argitaa ilma isaa ta'uu koo inni mirkaneessaas hin jenne. Achiis immoo deebi'ee of shakkees immoo waaqayyotti galagalee dhuguma waaqayyo ani ilma keedhaa yoon ilma kee ta'e ani gadi of darbadhaa na oolchis hin jenne. Kana hundumaan dhanne konfiidensii guutuudhaan fuula seexanaa dhaabate. Namoonni baay'een har'a akkasitti hin dhaabatan. Har'a seexanni dhufe ati dhuguma ilma waaqayyo yoo taate ati dhuguma waaqayyo si waameera yoo ta'e ati dhuguma waaqayyo yoo si duukaa jira ta'e mee akkas godhi ittiin jedha seexan. Isaan immoo galagalanii seexanaaf talalaakii ta'anii seexanaaf waaqayyo gidduutti namoonni baay'een an dhuguma yoo na waamteetta ta'e an dhuguma yoo na beetta ta'e an dhuguma yoo na duukaa jirta ta'e mee akkas godhi kaa'edhu. Isaanis akkuma seexanaa waaqayyoon. Seexanni akka nuun ergama keenya fiixaan hin baafneef akka nuun waamicha keenya fiixaan hin baafneef sagalee gara keenyatti ergatu qaba. Waan isin taajjabdame waltajjii irratti irra tajaajiltoonni baay'een arrumayyuu waggaa 10 waggaa 20 waggaa 30 erga tajaajilanii booddee arrumayyuu gaafa namaa kadhatan arrumayyuu gaafa waltajjii irra dhaabatanii haasa'an yaa waaqayyo yoo dhuguma na dibdeetta ta'e yoo dhuguma na waamteetta ta'e jedhanii haasa'u. Mee dhaggeeffadhaa waldaa keessaa seexanatu akka isaan dubbatan isaan godha. Namni waggaa akka waamame namni hin beekne hammayyuu waltajjii irra jirachuudha. Akka waaqayyo duukaa isaan jirre namni nammayyuu waltajjii irra jirachuudha. Seexanatu sagalee kana sammuu isaanii keessa kaa'a. Seexanatu sagalee kana harraba isaanii irra kaa'a. Namoonni tokko tokko bakka waaqayyo hojii akkasii kana naa kenni yoo dhuguma na waamte ta'e yoo dhuguma na dibde ta'e amantoonni baay'een akkas jechuun gaarii miti. Erga na waamte ayyaana kee naa baay'isi.
erga na waamte na gargaare jechuutu gaariidha malee yoo dhuguma na waamte ta'e amma yoomittenna yoo dhuguma na dibde ta'e amma yoomittenna hamma amma yoo waamicha keenya sirriitti adda baafnee barra amma fakkeenyaaf namicha tokko as keessa jira yoo ta'e qabsiisa wayii qabsiifadhee ati qarshii 1,000 boorsaa kee keessatti baatteen jirtu na qabsiifadhu yoo ittiin jedhe namichi kuni yoo of shakka ta'e qarshii 1,000 boorsaa isaa keessatti baateen jiru yoo ta'e bakka 9 bakka 10 galee harka isaa boorsaatti kaa'ee iddoo meeqaa of ilaalaa jechuudha yoo of shakka ta'e yoo ofitti amana ta'e garuu hin dhaabbatee qabsiifadhu ani qarshii 1,000 boorsaatti baadheen jira jedha namichi kun yoo of shakka ta'e garuu boorsaa isaa hundumaa keessa harka isaa kaa'a namooti baay'een waan of shakkanii fi har'a waltajjii irraati tajaajiltoonni tokko amma haaraa ta'anii lafa tokko dhaqanii gaafa tajaajilan waltajjii qabatanii torban irraa lafa akkasii turre achitti waaqayyo akkas godhe lamaan irraa waaqayyo achitti akkas godhe ji'a irraa waaqayyo achitti akkas godhe waggaa darbe waaqayyo biyya akkasitti akkas godhedhanii waan darbe haasa'u maaliif akkas godhu isarraatti namanani isarraa waaqayyo akka hojjetu namananii shakku waan ta'eef kanaafiyyuu waa'ee isa darbee sanadha kan isaan haasa'an maal jechuun barbaade yoo dhuguma ilma waaqayyo taate ofiin shakku waan ta'eef Yesuus immoo muka yaabbatee mukarraa gad of hin gadhiifne na ilaalan ilma isaatii kunoo anoo akkasidhaa jedhees of beeksisuudhaa fi mukas gaaras yaabbatee achirraas gad of hin gadhiisne gar malee waaqayyo waaqa kee hin qoriin isa jedhuun deebisee biraa deebi'e. Ammayyuu ergama isaa Yesuus qabatee dhufe kana dagachiisuudha kaayyoon isaa maal ittiin jedha sadaffaa irratti waan hundumaa itti argisiisee booddee qabeenya biyya lafaa aangoo biyya lafaa ergatti agarsiisee booddee maal ittiin jedha yooti kuftee naa sagaddee ani qabeenya kana hundumaa siifan kenna yookaas immoo aangoota margite kana siifan kenna egaa akkas jechuu maal jechuudha seexanni qabeenya namaa kennu qabachaadha akkas taanaan namooti baay'een warra abboota qabeenyaadha jedhaman baay'een isaanii warra waaqayyoo eebbise sitti hin fakkaatiin baay'een isaanii warra seexanaaf sagadanii warra miila seexanaa jalatti kufanii warra seexanni ergate warra akka garaa seexanaa ta'anii qabeenya argatanidha. Qabeenya waaqayyo bichaan namaa kenna miti jechuudha. Seexannis namaa kenna jechuudha. Ani aangoo kana siin kenna qabeenya kana siin kenna waan tokkicha godhi duwwaa malee innis maalidha kufiinaa sagadi malee ittiin jedhe. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus kufees hin saganneef qabeenya isa kana fudhachuus hin barbaanne waan tokkoon isinitti hima. Namoonni baay'een waldaa keessatti irraa duuromuufis kan dhufan jiru. Aluma ta'aniyyuu kan duuroman aluma ta'aniyyuu konkolaataa kan bitan mana guddaa kan qaban maqaa guddaa kan qaban aangoo guddaa kan qaban jiru isiniin jechuun barbaade. Seexanni namaa kenna. Inni guddaan isaaf sagadu isaaf bitamuudha malee warra isaa sagadaniif warra isaa bitamaniif seexanarrayyuu qabeenya kenna jechuudha. Yeroo tokko kuwaasii gaafa laaltanii istaadeemii keessatti namoonni kuwaasiin gaafa taphatamu iji nama hundumaa goolii irra jira iji nama hundumaa goolii keessa laalachaadha. Lafa kuwaasiin itti galuudha waan ta'eef goolii kanatti yoom gala jedhaniitu nama hundumtuu goolii laala. Koochiin garuu qofaa isaa eessa laala yoo ta'an lafa kuwaasiin dhiitamu laala. Namni kumaatamaan istaadeemii keessatti wal ga'ee taa'ee hundumtuu lafa goolii laala. Daanyaan garuu lafa miila namaa lafa kuwaasii lafa namni dhaabate dhiitu lafa sararaa lafa akkasii laala. Akka carraa kuwaasiin gaafa dhiitamee gooliitti galu namni kuwaasii ilaalaa jiru hundumtuu lafaa ka'ee harka rukkutee iyyee maraatee harka reebee nama hundumtuu akka tokko ta'a. Maaliif jennaan kuwaasiitu gooliitti gale waan ta'eef hin gale dhiitamee gale waan ta'eef namni waan goolii keessatti argeef kuwaasiin gooliitti waan galeef harka rukkutee ajaa'ibadha dinqiidha jedhee namni hundumtuu olu taalee tiboozoo kennaaf jechaadha. Utuma namni hundumtuu akkas ta'uu daanyaan garuu qofaasaa fiishkaa afuufee inni ammaa sirrii miti. Maaliif jennaan inni lafa kuwaasiin dhiitamee galee argee uummanni warra harka reeban hawaasi warra harka reebee iyyuu daawwattoonni warra harka reeban immoo lafa kuwaasiin itti galee argan malee lafa kuwaasiin dhiitamee hin argine waan ta'eef harka reebu. Gatii kanaaf sirrii miti. Yeroo daanyaan sirrii miti jedhee fiishkaadhaan afuufu gooliitti galeera waan ta'eef namni hundumtuu sirriidha jedheeti girrigirrii kaasaa jechuudha. Innammaa sirriidha kuwaasiin gooliitti galeera. Daanyaan immoo sirrii mitiidha. Siloowuu godhee irra harkisee vaariidhaan uummata hundumaa laalchisaa jechuudha irra deebi'ee daanyaan. Erga laalchisee booddee kuwaasiin sila dhiitame namni goolii keessatti waan argeef wace malee namni goolii keessatti waan argeef harka reebe malee namni goolii keessatti waan argeef iyye malee kuwaasiin gaafa vaariidhaan ilaalamee dudduuba deebi'ee ilaalamu kuwaasiin lafti inni dhiitame oofiidha jechaadha. Sararanni keessa dhaabatee dhiitetu sirrii miti. Lafanni dhaabatee dhiitetu sirrii miti. Kanaafiyyuu sababiima goolii keessa gale duwwaaf kuwaasiin hin lakkaa'amu. Lafanni dhiitametu ilaalama. Sararanni keessaa dhiitametu ilaalama. Namichi dhiitee galche sarara akkamii keessa dhaabatee akka inni dhiitetu ilaalama. Kana booda oof saayidii ta'a jechaadha. Isinii galeera. Namoonni sila harka reebanii iyyan baay'een isaanii gaafa sararanni keessaa dhiitame oofii ta'uu isaa gaafa hubatanii isu warruma silaa harka reebaa oole warruma silaa wacaa ooleti hicedhee biraa gala dhiisee jechuudha. Kanaafiyyuu
namichi tokko waan qabeenya qabaateef waan gamoo walirratti ijaareef waan konkolaataa oofee deemee fi abeet waaqayyo attama isa eebbise inni nama eebbifamaadha jechuun hin danda'amu. Lafan nama oofaa jiru mana nama keessa jiraataa jiru miti wanti guddaan wanti ilaalamuu qabu lafan nama jiru sana iddoo isaa amma argame sana tun ta'in lafan ni fideedha. Sararaan keessa dhaabatee biteedha. Sararaan keessa dhaabatee ijaareedha. Sararaan keessa jiraataa jirutu murteessaadha. Kanaaf daanyichi qofaasaa daanyaan keenya dhimma jireenya keenyaa ta'e daanyaan waa'ee jireenya keenyaa jalqabaaf dhuma isaa ilaalu Yesuus immoo sirriidha yookaan sirrii mitiidha. Kanaaf iyyuu namooti baay'een isaan qabaatan kana lafa isaan dhaabbatanii qabaatan lafa isaan fidantu murteessaadha malee qabeenya isaan amma farkaa qaban miti. Kanaaf gaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ergamaa isa kufe kana seexanaaf sagaduu didee waan inni dhiiseef seexanni isa dhiisee sokke. Ergasii ergamoonni Waaqayyoo immoo dhufanii isaaf ergamaniidha. Arrasi ergamaa isa kufe kanaaf kuftee sagaduu yoo diddee ergamooti warri humna qaban, ergamooti warri aangoo qaban, ergamooti warri mirga abbaa jiran siif hojjetu jechaadha. Dhimma keessanaas sii kennuu danda'a Waaqayyo. Ergamaa kufe sana diddee ergamaa jirurraa isa kufe sana diddee isa jirurraati fudhachuu dandeessaa jechaadha. Kanaaf iyyuu sagalee gara keenya dhufu adda baafachuun baay'ee murteessaadha. Namoonni baay'een ergamatti waamaman sana akka isaan fiixaan hin baafne kan isaan godhe inni guddaan sagalee gara isaanii dhufu adda baafachuu dadhabu. Sagaleen gara kee dhufu kun baay'een isaa eebba fakkaatee dhufa malee aangoo sirrii fakkaatee dhufa malee baay'ee sirrii miti. Kanaaf iyyuu sagaleen kun kan namaatii, kan Waaqayyooti, kan seexanaati adda baasii beeki. Isa duraa mootota boqonnaa 19 lakkoofsa 11 kutaa kana keessatti Eeliyaas tulluu Siinaa irratti yeroo inni Waaqayyoo itti dubbatee argina. Tulluu Siinaa irratti Waaqayyoo itti dubbatee holqa dhagaa kana keessa dhaabbadhuuti na eegi an dhufeen achiin darbaa. Yeroon dhufee darbu immoo ati gadi ba'i fuula koo dura dhaabadhu na eegi ittiin jedhe. Kan akkasittiin jedhu Waaqayyoodha. Kun sagalee Yehuuti, sagalee Waaqayyooti. Siluma immoo amala seexanaa keessatti seexanni sagalee Waaqayyoo taansee gara namaa dhufeen. Waaqayyo achiin darbaanan dhufa waan ta'eef gadi ba'i fuula koo dura dhaabbadhu ittiin jedheera waan ta'eef akkuma Waaqayyo akkasittiin jedhee xumureen seexan sagalee sadii gara isaatti erge. Waaqayyo fuula dura jechaan. Isa jalqabaa qilleensa guddaatu gara Eeliyaas dhufe. Qilleensi guddaan gara Eeliyaas dhufe kuni akka Eeliyaas bakka Waaqayyo hin dhufeedhee holqa dhagaa keessa jiru keessa gadi ba'ee akka inni fuula isaa dura dhaabatu dhufe. Qilleensi guddaan muka caccabsaa dhufe. Waan baay'ee godhaa dhufe. Waan meeqa iddoodhaa kaasaa dhufe. Eeliyaas garuu Waaqayyo akka keessa hin jirre dhaabatee adda baafatee gadi ba'ee fuula isaa dura dhaabanne. Gadi ba'ee hin simanne. Ittiin fiinne. Waaqayyo inni waadaa naa gale muka caccabsaa dhufe hin jenne. Waaqayyo inni waadaa naa gale kunoo sagalee guddaadhaan humna isaa mul'isaa dhufes hin jenne. Achuma keessa dhaabate. Qilleensi qilleensa waan ta'eef hin darbe. Namooti baay'een qilleensuma xiqqoo tokkoon bakka isaanii gadhiisu. Ergama Waaqayyo isaanitti kenne kan isaan gatan qilleensuma xiqqoo tokkoonidha. Eliyaas garuu qilleensa kana dhaabatee akka Waaqayyo keessa hin jirre adda waan baafateef hin dabarse. Qilleensi kunis hin darbe. Ammas waatu tokkotu ta'e sochii lafaa guddaatu gara isaa dhufe. Bakka Waaqayyo inni waadaa naa gale Waaqayyo inni na eeginaan jedhe lafa sochoosaa dhufe lafa raasaa dhufe dee akka inni gadi ba'ee dhaabatuuf ture. Waaqayyo garuu akka achi keessa hin jirre adda waan baafateef Eliyaas ammas jabaatee holqa dhagaa sana keessa dhaabatee ma Waaqayyoon eega. Lafti socho'ee kattaan ofirraa urgufee muka ofirraa urgufee waan meeqa godhee waan meeqa iddoodhaa kaasee waan meeqa sochoosee hin darbe. Eliyaas garuu ammayyuu gadi hin baane Waaqayyoon eegaa jira Waaqayyotu keessa hin jiru waan ta'eef. Isa sadeeffaa irratti abiddatu dhufe. Abiddi guddaan waan meeqa gubaa waan meeqa iddoodhaa kaasaa waan meeqa balleessaa dhufe. Jaalalleen konni waadaa naa gale inni na waame inni nan dhufa naan jedhe abiddaan naa dhufe abiddaan naa mul'ateedha fiigaa gadi ittiin baane. Ka'umsa isaa keessa Waaqayyoon jiru. Ergama isaa keessa Waaqayyoon jiru. Sagalee sana dhaabatee dhaggeeffate. Qilleensa kana keessa Waaqayyoon jiru. Abidda kana keessa Waaqayyoon jiru. Sochii lafaa kana keessa Waaqayyoon jiru dee dhaabatee adda baafate. Erga kun hundumtinuu darbaniiti taateewwan kana sadan dudduubaan Waaqayyo immoo dhufee sagaleen isaa suma si'a duraa kan fakkaatu akkuma si'a duraatti kan hin geddiramin muka caccabsuus kan hin qabne waa gubee balleessaas kan hin qabne humni isaas immoo waan mancaasaas kan hin dhufne sagalee mararreedhaan suutu malee dhufee Eeliyaas jedhee waame. Isa Waaqayyo keessa jiru waan ta'eef gadi ba'i. Karaa kanarra karaan jira waan ta'eef karaa dhufte kanarra lafa onaa kana keessa deebi'iitii gara iddoo keetti deebi'ittiin jedhe Waaqayyo. Baay'een keenya sagalee xiqqoodhaan iddoodhaa ka'an. Baay'een keenya ergama keenyatu kan nu harkatti badee sagalee gara keenya dhufu adda baafachuu dadhabuudhaan sagalee Waaqayyoo fakkaatee sagalee baay'ee gara kee dhufa barati waamamte barat hojiirra jirtu sagalee gara kee dhufu kan adda baafadhu. Kanaaf har'a waldaa keessa namoonni baay'een sagalee gara isaanii dhufu adda baafachuu dadhabuun sagalee namaa sagalee Waaqayyootti fakkeessanii sagalee seexanaa sagalee Waaqayyootti fakkeessanii kan isaan iddoo isaanii gadhiisan. Kanaaf egaa Phaawulos Ximitiyoosiin akkasittiin jedhe ati ergama sitti kenname kana fiixaan baasi kan inni jedhee fi sagalee baay'eetu jira waan ta'eef waan baay'eetu jira waan ta'eef arras obboleessa ku obboleettii ku
namoonni sagalee kana dhaggeeffataa jirtan bakka garaagaraa teessanii ergaa tokkoon isinii qaba. Bara waamamtan kana, bara hojjettan kana, bara waaqayyo isin dibe kana, bara waaqayyo jadda beef isin waame kana sagalee baay'ee gara keessan dhufe. Sagalee baay'ee gara keessanis dhufa. Irraa of eeggadhaa. Kun kan waaqayyooti, kun kan waaqayyoo miti. Kana keessa waaqayyo jira, kana keessa waaqayyo hin jiru seeru adda baafadhaa beekaa. Yoo akkas ta'e ergama waaqayyo biyya lafaarratti sitti kenne kana raawwachuu dandeessa. Hojii waaqayyo sitti kenne kana fiixaan baasuu dandeessa. Gammachuu waaqayyo karaa kee fiixaan baafama. Waaqayyo sitti gammada. Akkas hin ta'u taanaan ati namaaf hojjetta. Akkas hin ta'u taanaan ati seexanaaf hojjetta. Sagalee waaqayyo adda baasii beeki. Sagalee baay'ee jira. Ergama baay'ee jira. Akkas taanaan ergama kana fiixaan baasuu dandeessa. Kanaaf obboleessa koo waamicha keef sagalee gara kee dhufu adda baafadhu. Waaqayyo sagalee gara keenya dhufu adda baafannee ergama keenya akka fiixaan baafnuuf nu na gargaaru. Eebbifamaa waaqayyo sin haa eebbisu. Arras ogeessi kaameraa na wajjin ture obboleessa koo Efreem Dirribaati. Waaqayyo baraaf jireenya kee hundumaa haa eebbisu. Hojii kee hundumaa siif haa qajeelchu. Bakka garaagaraa fi iddoo garaagaraa teessanii sagalee kana dhaggeeffataa kan turtan akka sagalee kanaan eebbifamtan abdii guddaan qaba. Sagantaalee keenya darban hordofuudhaaf Ifaa Istiidiyoo sabiskiraayib sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraan gahan isiniin jedhaa. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu.